Fiicharoota yookaan amaloota Windows dhokataa 7 har'a fayyadamuu jalqabuu qabdan. Namoonni hedduun fiicharoonni kunniin jiraachuu isaanii beekan. Viidiyoo har'aa kana keessatti fiicharoota Windows 7 ta'an kan karaa itti fayyadama kompiitara kee yookaan PC kee guutumatti jijjiiruu danda'an waliin ilaalla. Fiicharoota kanneen keessaa muraasni isaanii kompiitara kee akka saffisaan fayyadamtu si taasisu. Kaan isaanii immoo performaansii kompiitara kees ni fooyyessu. Yookaan immoo hojiin kee qindaa'aa akka ta'u si taasisu. Dhuma viidiyoo kanaatti namoonni itti fayyadama Windows muuxannoo qaban hedduun ittiin fayyadamne barta. Kanaaf hanga dhumaatti na faana turi. Tole haa jalqabnu. Fiicharii tokkoffaan God Mode. God Mode fayyadamuudhaan siitingii hunda iddoo tokkotti fayyadamuu dandeenya. Kun immoo kan nu gargaaruuf noormaalii osoo seetingii garaagaraa jijjiiruu barbaadna ta'eeti karaa control paneelii siitingii, device managerii, power optionii, administrative tools fi meenuu hedduu biroos barbaaduu qabna. Kanaaf God Mode'n hunda isaaniitu iddoo tokko nuuf kaa'a. Akkamitti kana gochuu dandeenya? Yookaan akkamitti enable gochuu dandeenya? Kana gochuufis iddoo duwwaa deeskitooppii keenya irratti right clickii tuqna. Filannoo nu dhufu keessaa new filanna. Achiitii foldarii kan jedhu filanna. Maqaa foldarii sanaa kanatti jijjiirra. Akkuma maqaa kana galchinee interii tuqnee booda aayikaniin foldarichaa akkanatti jijjiirama. Kana booda foldaricha bannee yoo ilaallu Windows keenya to'achuuf shortikatii 100 lakkaa'amu iddoo tokkotti arganna. Tokkoon shortikatii yookaan aayitemii kunniin hundi haala namatti toluun kan qindaa'ee fi itti fayyadamuuf mijataa kan ta'edha. Kunis yeroo keenya qusachuuf nu gargaara. Fiicharii lammaffaan Clipboard History. Barreeffama tokko koppii gootee osoo paste hin godhin akka tasaa waan biraa koppii gootee kan dura koppii goote sun si jalaa badee beekaa? Kan jalqaba irratti koppii goote sun paste hin ta'u yoo Clipboard History fayyadamta ta'e malee. Namoonni baay'een Windowsiin waan numa irratti koppii godhe qofa yaadatti jedhanii yaadu. Garuu Windowsiin wantoota koppii ta'an hedduu isaanii yaadachuu danda'a. Kanas gochuudhaaf Windowsii fi V tuqna. Yeroo jalqabaatiif yeroo bannu Windowsiin akka Clipboard History on gochuu barbaannu nu gaafata. Turn on kan jedhu irratti tuqna. Amma yeroo kamuu tekstii, liinkota, imeejota yookaan iskiriinshotii koppii yoo goonu Windowsiin save nu godha. Yeroo ittaanutti wantoota koppii goonee turre argachuuf salphumatti Windowsii fi V tuqna. Wantoonni dhiyootti koppii goonee turre tarree galanii mul'atu. Wantoota keessaa paste gochuu barbaanne irratti cukaasuudhaan paste gochuu dandeenya jechuudha. Wanta keessaa sirriitti barbaannu pin goone yeroo kompiitarri keenya restarting ta'ee banamu boodas akka argannu gochuu dandeenya. Fiichariin kun keessattuu barattootaaf, hojjettootaaf, barsiisotaaf, pirogiraamarootaa fi nama kamiifuu odeeffannoo koppii gochuuf sirriitti gargaara. Fiicharii sadaffaan Hidden Screen Recorder. Windowsiin jalqabumaa Screen Recorderii of keessaa akka qabu beektu. Namoonni baay'een kompiitarri isaanii Screen Recorderii akka qabu osoo hin hubatin sooftiweerii qaama sadaffaa buufatu. Screen Recorderii kompiitara keenyarra jiru kanas argachuuf Windowsii fi G tuqna. Sana booda daashboordiin kun nuuf dhufa. Filannoo gubbaa kana jiran keessaa capture kan jedhu irratti tuqna. Gara bitaa kanaan record kan jedhu irratti tuqna. Yookaan immoo Windowsii Alt fi R tuquudhaan argachuu dandeenya. Atamtamaan Windown keenya iskiriinii keenya record gochuu jalqaba. Inni kun tuutoraalii create gochuuf, presentation record gochuuf, softweerii agarsiisuuf yookaan walgahii onlaayinii save gochuudhaaf sirriitti nu gargaara. Fiicharii arfaffaan Virtual Desktops. Windown baay'een banamee isa si barbaachisu argachuun sitti ulfaatee beekaa? Asitti Virtual Desktopin kan nu barbaachisu. Kompiitara tokko irratti bakka hojii adda addaa hedduu akka qabdutti yaadime. Desktopii tokko hojiidhaaf, kan biroo mana barumsaatiif, kan biraa bashannanaaf fi kanneen biroo immoo wantoota birootiif. Windowwan hedduu minimizing gochuurra salphumatti Window tokko irraa gara Window biraatti jijjiiruun fayyadamuu dandeenya. Kanas gochuuf Windows fi taabii tuqna. Gubbaa gara bitaa iskiriinii irratti
New desktop kan jedhu irratti tuqna. Amma workspace biroo arganneerra. Salphumatti hojiilee keenya qoqqooduu dandeenya. Fakkeenyaaf desktop tokko irratti Microsoft Word, Excel, email fi kanneen kana fakkaatu fayyadamuu dandeenya. Desktop lammaffaa irratti YouTube, appota photo editing fi video editing fayyadamuu dandeenya. Desktop sadaffaa irratti programming, software design fi kanneen kana fakkaatu fayyadamuu dandeenya. Yeroo desktop kanneen itti fayyadamnutti tokkorraa kan biraatti jijjiirree fayyadamuuf sakandii muraasa qofa fudhata. Kanas gochuuf Windows Control fi Left arrow yookaan immoo Windows Control fi Right arrow tuquudhaan fayyadamnaa jechuudha. Yoo yeroo baay'ee hojii baay'ee hojjenna ta'e virtual desktopin yaada nama jeequu hir'isuu fi xiyyeeffannoo keenya fooyyessuuf nu gargaara. Ogeeyyii hedduun guyyaa guyyaan fiicharii kana ni fayyadamu. Fiicharii shanaffaan Startup Apps Manager. Yeroo PC yookaan kompiitara keessan banuuf jettan kompiitarri keessan banuuf daqiiqaa hedduu sin jalaa fudhata. Sababni guddaan kompiitara keenya banuuf yeroo jennutti kan turuuf aappoonni hedduun yeroo kompiitara keenya power batanii tuqnee bannutti hojii waan eegalaniif. Kunis kompiitara keenya bannee fayyadamuuf yeroo jennutti kompiitarri keenya banuudhaaf yeroo dheeraa fudhata. Kanas sirreessuudhaaf search bar irratti task manager jennee barreessina. Dashboardii dhufu irratti optionii open jedhu tuqna. Sana booda dashboardiin kun nuuf dhufa. Startup kan jedhu tarree arfaffaa irratti argamu irratti tuqna. Sana booda dashboardii kanarra tarreen karaa dalgeetti maqaa appotaa PC keenyarra jiru publisherii, statusii fi startup impact kan jedhu ni jiru. Kana keessaa statusii kan jedhu jalatti aappiin enabled ta'ee jiru yoo jiraate isa irratti disable goona. Appota enabled ta'anii jiran hundasaa disabled erga goonee booda dashboardii kana close goonee baana. Kana booda kompiitara keenya yoo bannu saffisni isaa ni dabala. Fiicharii jaaffaan hidden emoji panel. Kompiitara yookaan Windows keenyarra emoji fi mallattoolee garagaraa salphaatti akka argannu beektu. Emoji yookaan mallattoolee garagaraa argachuudhaaf kana booda Google irra barbaaduun sin barbaachisu. Yommuu sooshaal miidiyaa, iimeelii yookaan chaat meseejii akkasumas dookumentii irratti barreessitu salphumatti emoji fi mallattoolee kanneen fayyadamuuf Windows fi Preedii yookaan tuqaa yookaan immoo Windows fi semikolonii tuqna. Akkuma argitan paaneelii xiqqoon kun asitti nuuf baha. Kanneen keessaa kan barbaannu fayyadamuu dandeenya. Fiicharii torbaffaan Storage Sense. Kompiitarri kee guutuudhaan running out of storage space jechuudhaan si rakkisee beeka. Namoonni baay'een Windows yookaan PC'n keenya ofumaan of qulqulleessuu akka danda'u hin beekan. Fiichariin akka PC yookaan Windows'n keenya ofumaan akka of qulqulleessu godhus Storage Sense jedhama. Fiichariin kunis akka hojjetu yookaan enable gochuudhaaf settingii kompiitara keenyaa banna. Sana booda siistemii irratti cuqaasna. Sana booda storage. Achiitii Storage Sense kan automatically free up space jedhee itti fufu jalatti batanii yookaan togglii jirtu kana turn on goona. Amma Windows'n keenya ofumaan faayiloota yeroof ta'an balleessuu, guyyoota murtaa'an booda recycle biinii duwwaa gochuu fi faayiloota siistemii hin barbaachifne kanneen kana booda hin barbaachifne haquu danda'a. Akkaataa itti hojjetullee sirreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf guyyoota 30tti recycle biinii duwwaa akka godhu gochuu dandeenya. Yookaan torbanitti faayiloota yeroof ta'an ofumaan akka haqu gochuu dandeenya. Kunis kompiitarri keenya akka gaariitti akka hojjetu gargaara. Akkasumas storage kompiitara keenyaa firii akka ta'u taasisa. Walumaa galatti viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Viidiyoo kana yoo jaalattan like, share gochuu hin dagatina. Akkasumas chaanaalii kana subscribe hin goone yoo ta'e subscribe godhaa. Nagaatti.